Soomanni kiyya anaa galata galcha, tokkolleen madaallii soomanaa hin beeku. Nama soomana soomane galanni tokkolleen isaaf hin jiru jannata. Malaayikaan madaallii soomanaa katabuun hin dandeeyamu. Himamaaniitu amata malee amata kana jala waan jiru hin beeku. Maadaa ba'da Ramadaan, eega Ramadaanaatii maaltu nurraa barbaachisa? Waatu gartee jira. Wanni jiru diin ofii, qabeenya amantaa ofii maallaqa gurguruu dhabu, shayxaanni si mucucaachisuu dhabu, addunyaan si mucucaachisuu dhabu. Nama hedduutiitu Ramadaana keessa iimaanni isaa eega Ramadaanni bahe namni bakka san hin taa'u, ni sosso'o bakka san irraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam, wa idhaa qara'ata al-qur'aana fasta'id billaahi mina shayxaani rajiim. Soomanni kiyya anaa galata galchaa, nam tokkolleen madaallii soomanaa hin beeku. Kun akka nama amata soomaneeti ja armatti madaalliin isaa hin beekamtu, anumaa galata galchaa. Nama soomana soomane galanni tokkolleen isaaf hin jiru jannata yoo ta'e malee. Malaayikaan madaallii soomanaa katabuun hin dandeeyamne kan jedhu himamaaniitu amata malee amata kana jala waan jiru hin beekamne jechuudha. Kanaaf har'a wanni irraa dubbannu maadaa ba'da Ramadaan, eega Ramadaanaatii maaltu nurraa barbaachisaa? Eega Ramadaanaatii iimaanni keenya maal fakkaataa? Iimaana kana keessa waatu jira beeka. Iimaana kana keessa waatu gartee jira. Wanni jiru diin ofii qabeenya gurguruu dhabu, amantaa ofii maallaqa gurguruu dhabu, shayxaanni si mucucaachisuu dhabu, addunyaan si mucucaachisuu dhabu. Karaa addunyaatiin, gara shayxaanaatiin, gara nafsiyyaatiin, gara shariika badaatiin akka jirutti ta'ee nama hedduutiitu Ramadaana keessa iimaanni isaa fuuli eega Ramadaanni bahe namni bakka san hin taa'u, ni sosso'o bakka san irraa. Maali wanni nama sossoosu waa hin jaamu? Wanni nama sossoosu san maali? Shayxaana hidhame saniitiitu hidhaarraa hiikkate. Wanni masjiidarraa nama hambisu, wanni boodan nama deebisu shayxaana duraan hidhame suniitu hiikkate. Yoom hiikama? Halkan iidaati hiikamuun isaa. Seensa aduu guyyaa baatii Ramadaana immaa 29 irra guyyaa Ramadaanni dhume galgala sun. Takkaa Ramadaanni akka baranaa yogguu guutame galgala sun. Iimaanni namni iimaanni isaa bakka gahee taa'u akka nama qoonqoo giyaa nyaatee dhukkubni darreen diifafni faan wanni akka hin qabne lafaan isan gihu. Warra saayinsii beeka kana. Namni nyaata giyaa yogguu qabu dhukkuba akka jettee irraa ittisaa jira. Warri waaqa qaree harma keessa hin jirtu. Innaas ilaalan nama waa qaree fakkaatuu jee qaallichi. Akkanuma jedhaniimi. Iimaanni yogguu darrate waan hin fakkaanne hundaan lafan nama dirba. Bakka iimaanni darrate. Amma soomana keessa masjiidatti fiiguun keenya akkami? Namni mana salaatuun fedhu gara masjiidaa fiiga namni. Maaliif? Abbaa murraatii hidhaa jedhe. Abbaa murraa shayxaana. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaariitti inna shayxaana ya'atii ahadakum je fi kulli shay'in, shayxaanni dalaguma isin dalaydan. Ta isinirraa hafu takkallee hin qabuu jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hamma hogguu salaata salaatuu deemanittillee nama dhufee uzkur kaza uzkur waan akkanaa limaa lam yakun yadhkur min qabl, waan achiin dura yaadanne, waan akkanaa yaadan, waan akkanaa yaadan. Hogguunii fi azaan Allahu akbar Allahu akbar je mu'azzinni dhuufuu hanga danda'u irraa harkisaati fiigaatii irra kaa'e. Azaanuma kan akkaan hin dhageenye je'e. Hogguu azaana fixan sunnuma ati salaatu kana si rabbashaas taa'e. Hoggaanii fi sunnaa fixee mu'azzinni iqaamuu deemu ijaan harkaame bara ammaa osuma jira. Namni osoo arkee bar itti bobba'ee qaata. Manjaan, xiyyitiin, massaaraan, fatanaadhaa maal gootan? Hoggaa mu'azzinni iqaamuu eegalu hanga azaana kanan dhageenye iqaamaan dhageenye fiigammaas firraa gallakkisaa hadasa. Hoggaa iqaamaa fixeen maasas dhufu. Ni waswaasa namtichatti, waan akkanaa yaada, waan akkanaa yaada, hamma zuurii rakaa 4 5 isa goosisutti, hamma zuurii rakaa 4 3 isa goosisutti, dukkaana isa gurgurchisiisee sheekha je'ee bar baadiyyaarraa dhufee haa baadiyyaatti baadiyyumatti adii seeme sheeninis sheekha jedhe salaanni keessan kun dhiisuun ta'uu jedhe. Eegaan salaata kana eegale ittumaan fufa jedhe. Maali boo jennaan zanyaa namata meeqa dhabeen yaadadhee arruma sheeyni daawaatti ba'ee salaata eegalchiifnaani zanyaan kan kee amata 7 dura dhabde sun kataaraa jimaata qarree jalaa baasi jee. Salaata hiikkatee yogguu fiigee dhaqee haadhu kun achuma jalaa zanyaan baasu. Aboo kun salaanni woowuu nama yaadachiisa. Ganaanii na farsaa jee. Salaatan dhiisu jee. Kanaaf shayxaanni kun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam wa idhaa qara'ata al-quraana fasta'id billaahi mina shayxaani rajiim. Hogguu quraana qara'uu barbaadde quraana yogguu qara'uu deemtu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jii quraana eegali jee. Laal akka arma keessaa siin shaakal yoo hoo bakkattii kana keessaa qoodan harkatuu jee giseessan. Hogguu salaata Allahu akbar jenne Allahumma baa'id bayni ila akhiri du'aa wajjahtu wajhiya lilladhii fatara samaawaati wal ardi ila akhiri al-aaya. Du'aa'ii tana eega ja'an boodaa salaata Allahu akbar ja'anii a'uudhu billaahi samii'il aliim mina shaytaani rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ja'anii bismillaahi rahmaani rahiim ja'anii faatiha gabbu'an. Wa xiqqoo wayyoomiinsi ni jira. Waa xiqqoo sirraa wayyaawa daf damillee ta'uu baatu dafni taa'u xiqqoo. Namni siiriin itti hidhatte qul a'uudhu birabbil falaqi min sharri maa khalaq achi keessa maal jedhe wa min sharri naffaasaati fil uqad jedhe. Gaafa yogguu quraana qara'uu deemtan shayxaanarraa maganfadhaa jedhe. Gaafa yogguunii fi siirii namni isini godhe suuraa tanaan maganfadhaa jedhe. Maalayyaa gisee biroo fa'a. Waan nuti dalaynu hunda keessa bakka nyaataa ni dhufa, bakka kaddoo ni dhufa, bakka dukkaana gurgurtu ni dhufa. Shayxaanni gaaf tokko nabitti alayhi salaatu wassalaam yogguu haasawu kana nabii keenya alayhi salaatu wassalaam nagee irraa ba'e. Ilma namaa kana qabeenya inni dalagu keessa jee bar nabiin alayhi salaatu wassalaam shayxaanni ka je'e jee. Ilma namaa kana takkaa qabeenya kana halaala irraa akka inni dalaguun godhaa jee jee. Dhagaysa hadiisa sayya yoonii fi gartee haraam irraa dalaysiisuu isa dadhabsiise karaa haraamitti akka inni kannatuun godhaa jee jee. Farishoo fa'aa obaasisiisee intala fudhatee ganda sanfaa geessisiisee sijaaraa fa'aa mitiin je'eeni muuziqaa fa'aadhaan caqase je'eeni hedduu dhagaawwanni walawwayii takkaa lama lafaa reediyoo cabsuu turanii bar duratti yogguu muuziqaa taphatan guyyaa halkaa baadiyyaa teenyaa beeka guyyaa halkaa. Haraamittiin isa baasisiise jee, haraamirraa inni isa dalaysiisaa jee. Jalqaba qabeenya namaa kanaa yoon haraamirraa isa dalaysiisuu dadhabe, karaa haraamitti kanni kannuun godha jee, waan halaaltanni dalage. Yoon himin lameen kana dadhabe, qabeenya jabeeffadhuun ja'an jee. Sadeen kana qabeenya ilma namaarraa anaa dhabuun jiru jee. Waa sadeen kana: imma haraamirraa isa dalaysiisuu taakka, imma haraam keessatti akka inni godhu kannu, akka inni baasu isa godhu laama, takka masjiidatti hin kannin, madarasatti hin kannin, majliisatti hin kannin, miskiinatti hin kannin, qabeenya beessa waan argan akkanaan isa godhan. Bakka qabeenyaatti nafu, bakka ilmaan yogguunii fi haadha manarraa argannutti nafu, salaata keessaa hin nafu. Mee bakkuma inni keessaa nyaata yogguu nyaachuu deeman shayxaanni ni dhufa. Yoo bismillaa ja'an achi dhaabbata. Gaaf tokko Nabiin alayhi salaatu wassalaam hangi isaa wajjin jiru darasaan guutuun bismillaa ja'anii eegalan. Intala takka naannuma sanii fuudhee, "Dafii deem, nyaata jirani," je'ee darbaa fidee kan qaanfatin intalti dhuftee harkatti darbite. Nabiinis intala waa qabeemi qacam godheetume intaluma qabe. Ji'i bismillaahi nyaattu nyaadhu jee. Dandaa ajnabiyyiin jiru beeka. Achiin achinna duraan miliqeen. Edaa dhalaa wajji nyaachuun ni jira hin ji'in hin jiru san. Ganda saniin seen. Gaafa sana ajnabiyyi wajjin nyaachuun haraam ta'e montaanee gaafee beeke. Yoo akkasin na gaafatte irra beree asumaan itti bobba'uurra. Ka'ee bismillah ji'i nyaadhu jeen, intalli bismillah jedhee nyaattee irra. Ammaas dhabnaan ka'ee fiigee gurbaa tokko arke, "Qoonqo jiranii, dafii mana kana seeni," jee. Akka waan duubaa namni darbu, Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaa san jarri yogguu himan, akka waan namni isa duuba deemka. Duubatti uumaan agarree akkana gurufa jee, akkana dhufeetuma qori nyaata darbe qacam godhee jee. Ji'i bismillaahi eegale jee. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن يد الشيطان، harki shayxaana harka kiyya kana keessatti qabamee jiraa jedhe yogguu jaraa labsa godhe. Kanarraa maal harkattaree? Nyaata nyaannu keessatti shayxaanni nafa. Namni tokko yoo nyaate hin ge'u hajuu jiru nama keessa taa'aa, tokko yoo qorii san irratti yoonii fi tokko jee hin ge'u, qaallicha kaan keessaan ifi guura dhufee. Guyyaa tokko osoo nyaata nyaatu jiraniiti qoriin guutuma tanaan ta'a hin irraan numa nyaatan jirri. Tokko fiigaa dhufeetuma ka bismillah hin ji'in hafarse. Qoriin hanguma takka xuluq ta'an hin quufne, hin quufne kam jedhanii wal lallaallaa, qaallicha tokkichaa kanaa wajjin jammaa meeqaan dhufee nyaata isin duraa fixe jee. Osoo qaallichi tokkichaan kun bismillaa jee, taalli kun isiniif ga'e jee. Nabiin alayhi salaatu wassalaam waa'ee nyaataa gabaaba bal'aadha. Hogguu nyaanni dhalaa karaa keessanii nyaadhaa jedhe. Gama keessanii nyaadhaa, bismillaa jaa eegala, kalafa bu'e lafaa fuudha, harka arraaba, qorii arraaba, shayxaanaaf lafatti hin dhiisinaa jedha bu'e sanillee. Numa jiraa beeka. Haadha manaatoo, ولو أن أحدكم je, osoo tokkoon keessan إذا أراد أن يأتي أهله, warra isaa ida'amuu yogguunii fi deemu je'e, اللهم جنبنا وجنب الشيطان ما رزقتنا, بسم الله ja'ameetu, اللهم جنبنا وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد. Halkan takkaa yogguu namni tokko haadha mana isaa ida'amuu barbaadu, du'aa'ii tana je'eetuma, yoo halkan san halkan inni zikirii tana jee haadha manaatti ilmoo nafnaan, sheeyxaanni waa takka godhuu hin danda'u jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yoo inni kan ji'in taate, sheeyxaanni itti taphate. Kanaaf ummata keenya, qabsoon amma eega Ramadaanaati, lolli eega Ramadaanaati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, riwaayaa Tirmiizii, hadiisni san. Gariin ulamaalleen tuqa qaba jaanii laaffisan. Darajaan hadiisa sanii hasan. Akkam jee? Duula dhaqeeti as deebi'e. Walumaan jirraami? Danda'an. Boona dhageessaa jirta? Duula dhaqeeti ummata cabsee jihaada irraa kara manaa as deebi'uu jira. Mee yoo qalbii qabaatte hadiisa kana caqasa. Hatta hadiisa kana oofanii oofanii warri musxalaa haadha ladiisu walaw kaana da'iifan fa inna ma'anaahu sahii jedhan. Maalifiifi inna nafsa la ammaaratun bisuu ragaa hedduu qaba ayaata quraanaatii fi hadiisa irraa. Raja'naa min jihaadil asghari ilaa jihaadil akbar. Dirree lolaa dhaqee ummataan jihaada oli godhanii cabsee achi as garagale. Yogguu as garagale hee jee bara gandaa. Oona dhageessuu jee ee jihaada xiqqaarraa kara jihaada guddaa garagalle jee namma. Mugu jirta moo dhaga'u jirta? Jihaada xiqqaarraa hee gara jihaada guddaa garagalle. Jihaadni xiqqaan kam ta'e? Maal jedhu? Haganda taawalaa warra bitaachaa ha isaanii qabsaa'u san maal jee? Haati sodaattu isaan ka. Ilmaaniin guddifadha hoo suma qofaa ilmaan guddifatee adeero ilmaan guddifattaaya wanni ni jaartii hiyyeessuuf hin jiru jette taphadhuufit waa sedhee si nyaatte. Rajaana min jihaadil asghari ilaa jihaadil akbar. Lolli irraa galu jirru kun xiqqaadha. Ka amma itti yaanu guddaadha jedhe. Maaliif inni xiqqaa jee? Ummata kaafiraatiin sayfii wal lolanii fixuu xiqqa jee. Maaliif jara xuruursinaan ganda kana keessa maal tola? Homaa namne islaama malee. Islaama malee homaa namne ganda xuruursinaan. Gaafa gartee warri bitaachaa dhume maaltu jedhe? Kana jihaada goota hin gootu hin jiru. Nafsee tana mee eessatti hanga si keessaa baatu si gadi hin dhiiftu tun. Takittii ta'e gurraattiin sanqa. Hanga ruuhiin si keessaa baatu nama hin dhiiftu san. Kanaaf maal jeerre tana xiqqoo jee. Fajihaadu nafsi jihaadu akbar. Nafsee fi qabsaa'uun jihaada guddaa. Haganda qabsaa'u jihaada xiqqaa. Fudhatta ammaati yookaan isiin jaa. Amani fudhatta akkamikka lubbuu nama ajjeesu, ka jaartii biraa nama kuchiisu, ka ilmaan biraa nama kuchiisu kamitti qayyadaame as teesse. Fudhadhu gaa akkanumatti numa liqimsani. Qulila qooloo kaana murraa jeeban. Haqa kana bishaanumarra dhugaa jiru. Waan fudhatanilleedha. Hadhaawaallee ta'u bishaanumarra dhugaa gaggeessaa jiru. Kanaaf nafseedhaan waliin baanee jiru. Dheengan amma tokko tokko salaata soomana keessa sheeyxaanni ni hidhaman jedhani salaanni ni irraanfadhu kun maalii jee barto. Kanama yaadachiisu hin jiru maali wanni ni salaata irraanfadhee. Wanni si irraanfachiise nafsiyyaadha ka. Nafsiyyaa hidhamtee gartee. Yogguun inni salaata salaate ka'ii fiigi jettiin bar subhaanallah tana hin jiini. Sheeyxaanni hidhamuus nafsiyyaa hidhamtee garre hin hidhamne isiin. Gizee hunda kunoo ni teesse. Inna nafsa la ammaaratun bisuu. Nafseen meeqa jennee isiin tun? Sadii. Takka ammaaraa, takka lawwaamaa, takka mutma'innaa jedhanii. Qaama keenya kana keessa ajajuun nafsee wanni jaamu sadii. Takka waan akkanaa dalagii jettee hamtuun nama ajajji. Takka akkamiin waan akkanaa dalagi jettaa lawwaamaa jedhanii. Laa uqsimu biyyawmil qiyaama walaa uqsimu binnafsi lawwaama. Kaan suuraa Yuusuf keessa jiru, kaan bakkaan amma jiru kana keessa jiru. Maaliif farshoo dhuginaan jettaa miini teessa moonteessu jetteetu tun tana homatta. Jarri lamaan kun wal dorgoman ammaaraa salaatul leeylii kana ol ka'i hin ka'inii rafu. Ajnabiyyi tana dhiisi ghafuurur rahiim rabbiini qabi. Muuziqaa tana dhiisi ghafuurur rahiim usii godhi. Ghafuurur rahiim kana namni hundinuu ni qare. Inna Allah ghafuurur rahiim baandaami hundinuu bakka sani namni hundinuu inna Allah ghafuurur rahiim ana fabaanaa bara kabadii jiru. Hoyyoon. Qaallichaatiitu farishoo qaruuraa tokko dabarsee mana keessa inna Allah ghafuurun rahiim. Galaw godheetu mara. Hooyyoon tokko mana gamanaa keessaa dullattiin inna Allah shadiidul iqaab. Kuma jettii isiitiin. Sa shadiidul iqaabii kana dhageenyeen. Eessaa shadiidul maali shadiidul iqaabii hin jeen. Akkuma ghafuurun rahiimiiti qixaanni isaatiis jabaadhaa quraanuma keessa jira jette. Namni bakka isaanii itti yaadaa beeyte. Namni bakka isaa itti yaadee bara. Sadaqa sadaqa. Ha sadaqaa kadhatu kanallee beela. Baarakallahu fiikum. Waan biroo salaatan salaatu beela. Baarakallahu jazaakumullahu khayran. Hanga isaati ha sadaqaan kadhataa tanaaf hanga san bara. Baarakallahu fiikum. Afaan Arabiiti hanga kana bichaa maa qara. Jazaakumullahu khayran jedhe. Arabiidha immoo wanni kun. Afaan isaa dhiiseetti Arabii tana namni laafe jee karaa Arabii kana ol tarkaanfa. Fayyaa dhiyaate nama waa buusaa boo akkana hin jenne jazaakumullahu khayran jedhe. Jazaa tana yoo hiiki jettee ni kama siin beekuu beeku. Nama jazaakumullahu khayran jiru dhage. Kanaaf gizeen amma keessa jirru kun shabaaba keenya, shamarran keenya, naggaadee teenya, yaa hadachii dalaga, abbaa dukkaanaa, istiqaamaa waan jaa, istiqaamaa gad dhaabbachuu iimaana ramadaana keessaa sanirratti, istiqaamaa inna alladhiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Warri Rabbiin keenya Allaha jee achiin sosso'in hoggaa isaan du'anillee malaayikaan irra buutee jaartii teeysan ilmaan keeysan nu keessatti isinii hafaa abshiru jettiin. Hoggaanii fi gartee ta fuulduraatiifis humaan sodaatina ta qabrii keeysa ta guyyaa qiyaamaa akkana namaan jetti malaayikaan. Ma eega ramadaanaatii iimaanni keenya muziiqat deebi'uu dhabu. Salaatul leeylii kanallee akkuma amma salaatu jirtu kanatti itti fufu. Shayxaana waan jaamu kana. Qaala ba'adu salaf litalaamiidi. Gariin ummata salafaa darasoota isaanii tokkoon akkiyyaan. Walaw ataaka shayxaan yoo shayxaanni si dhufee badii akkanaa dalagi siin jee akkamitti dalaydaa jee ni dhageessa mee si fayyaddii na caqas. Amma harkaan qabaa beeki qabsoo wal qabaa jirra shayxaana. Jennaan jiyaadaan itti godh hin dhageeyuu jeen waan inni naan jiru san hin dhageeyuu jeen. Ammaas yoo si dhufe yoo jeen ammaas waan inni naan jiru san hin dhageeyu jalumaa dideetiin itti qabsaawa jeen. Ammaas yoo si dhufe yoo jeen dhumaan lolaan jeen. Jennaan yoo re'ee dheedu jirtu takka bira dhayxe jee kitaaba gartee talbiisu ibiliis jedhamu keessatti mujallada duraa keessatti jechaa dhanjuu kana namni ilaale argachuu ni danda'a. Yoonii fi nama re'ee qabu tokko ka re'ee tiisu jiru takka bira dhayxe re'een sun saree qabaattee saree isii eegdu karaa san bira dabruu dadhabde si dutte akkam gootaa jee saruma saniin hin lole jee firraa si dhorkitii jeen sareen saniin lolu firraa si dhorkiti jee. Ammaas ittumaan deebi'ee lola ammaas akki taatu jeen ista'in alaa kalbi shaati bisaa'ibil ghanami jee re'ee sanirratti saree sanirratti abbaa re'ee tiisu jiru ka saree qabu sani gargaarsifadhu saree tana narraa dhorki je'ini bira tari jee yoo bira tarkaanfadhu jee si galee kiniin jee abbaan shayxaana namarraa dhorku eenyu a'uudhu billaahi laal a'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim rabbittiin maganfadha sharrii shayxaanni dalaginaan jiru irraa jechuudha. Kanaaf imaanni keenya akka dheengaddaatiin muziiqaa duraan dhiifne sun tabakkattii isiidhaa gartee mazuumaa fandishee fi isiin garaagarummaan jiru hin jiru bee fandishee fi isiin ija bitaa ija mirgaa wanni caqasnu ta biroo ni dhabamteessa yaa gandaan hedduu jira ganda muziiqaa ta'uu dhabu ganda salaatul jama'aa ramadaana kana guyyaa osoo takka. Ibidda sanillee itti hin qabsiisin oolte. Hidhii jalatti illee osoo gadi hin guurin oolte. Beeytaami amma maashiinaan dhufeewu ta ijoollee ta maallaqaan bitamu. Gurii jaanii immoo gurii jaanii. Ijoollee maal jaanii? Burii amma buriin dhufe duraan korjoo jaanii daaraan waliin makaniitii hidhii ol qabanii hidhiin bar nama sanii banamteeti harma jala jirti ilkee gad solloysitee daaraan harma gala geessi hidhiin gad banamtee. Xaaxaa akkamin nafsiyyaa jalaa akkana namni diduu dhabe. Taan funyaan keessa surra tayattee huuq ol goote. Kaan jala gassuu, kaan akka mana aarsaniitti itti qabsiisu. Maallaqumaa beeke kun hundi. Amma burii jaanii ijoolleen dardaraa keenyatti jiituu. Tarama isa qaraabse. Hidhii jala guuru jira. Nafsiyyaa akkana si godhe. Nafsiyyaan nutti taphate. Inna nafsa laammaratun bisuu. وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Namni fedhii lubbuu dura dhaabbate ni teessa moo hin teessu je'eeni hogguu isiin zinaa si feesif, hogguu isiin farshoo si feesif, hogguu isiin dhalaadhaa fi dhiiraa waliin makami ajnabiyyaataa wajjiin taate bar walumarraa nama kana hin dandeenya. Dhaluma ajnabiyyii tanan maramuu barbaada namni. Jaartuma namaa maramuu barbaada namni kun. Wa xiqqollee Rabbiin maal naan ja'an jiru. Sheyxaanni kunoo ammaas kitaabuma talbiisu ibiliis yaamu kana keessatti sheyxaanni nama Rabbi sodaatu wajjii fi sheyxaanni nama Rabbi hin sodaanne wajjiin jedhe. Nama Rabbi hin sodaanne wajjiin fakkiin isaa mee dhageessa waan hin jedhu kana akka nama biddeena nyaachu jiruuti jedhe. Sareen ka deemaatti dhufte jedhe. Fakkii nama Rabbi sodaatuutii beeka. Irra dhaqadhu gali. Katabadhu waan irra katabatanii. Fakkiin nama Rabbi sodaatuutii fi fakkiin sheyxaanaa akka nama tokko ka nyaata nyaatu jiruuti jedhe. Nyaanni kun ka foon hin qabu. Sareen deemaa karra dhufte. Akkanatti as ilaallaan iqsaa wik jennaan fiigaa kuttee jedhe. Waan shurufkaa takka illee hin dhageenye. Haatee biraa kutte. Sunuu biddeena maal qabaa mee nurraa dhiisi foon hin qabu jettee haatee biraa kutte. Akka adurree jette san ka nuu saawan qabneeyi dhadhaan akkana nu urgaawa jettee jaaladurree. Nuu saawa sa'aan qabneeyi dhadhaan akkana nu urgaawaa jettee jaala. Fakkiin sheyxaanaatii fi fakkiin nama sheyxaanaan waliin naggatu jiru akka nama tokko ka nyaata nyaatu jiruuti. Nyaanni kun ka foon qabu jedhe. Deemaa sareen katti dhuftee jedhe. Iqsaa sareedhaan wit jennaan fa'aban diddee bira dhaabbattee eegee kana gootee. Maaltu funyaanii yaa'u jedhe? Dubbadhu kaaboo qumbi nyaatte. Maaltu funyaanii yaa'u jedhe? Shurufkaa bira dhaabbattee eegee kan godhuun san kannitu ni kannitu kannitu ni kannitu eegee kana godhu. Yogguu isiin deemuu didde boo wanni didde je'eeti irraa fudhatee kaaboo hanga tokko haaya hoodoo nurraa achi deem je'eechi darbaa. Sanfinnaanoo agartee ammarra fitina. Duraan achi ejjitee eegee gooteemi waan nu barsiifsan tangaa jettee asii itti himma. Ammaas ni derbita. Fakkii nama shayxaanaa waliin makamee waliin jiraachuu jiruuti kun. Fakkiin nama Rabbi sodaatuu ta'u. Sii galee kaan jee. Ee abbaa sii galee jee sheekaa qaraa'isu jira bara. Sii galee jennaan edaa jaartii jalaa sokkee jire isa. Sii galee sii galtee abbaa jennaan. Yaa sheekha warruma isaanii jirti jee. Inni qalbii isaa jaartii sokkaasan bira jira. Aboo maal baata jee. Bari yaa sheekha manguddoon dhayxee didanii deebisanii jee. Akkasi jee. Aboo mee gurbaa kanaa galchaa jee jaartii galchanii fi borumtii ni dhufe kitaabni bakkisan nama dhiba haasawee sii galtee abbaa jee yaa sheekha galtee faxareetiin dhufe jee narra. Ta kitaabaa tunilleen akka ajaa'ibaan naa galte jee. Arra faxareetiin dhufe kitaabni kunilleen naa galee jee narra. Atiis akkasan hin ta'ini namni shayxaanaan waliin naggatu jiru jechuun nama akkam. Nama shayxaanni isa kuffisu jiru. Galgala isaa kuffisa guyyaa isaatiitu irraa. Kanaaf waan ajnabiyyaata jedhamu dhalaa ajnabiyyii. Ammaaf bar zinaa tana namni akkanuma ol ka'ee zinatti hin bobba'u. Dura wal barnoota gaarii jee gargar ba'a namni. Sinirraan kaa'e. Wal baranii silkii walirraa dabarfatanii haa deemgaa wal barnoota gaarii gaariin as booda dhuftii bee. Adeero gaariin taas booda dhufuu deemtu isaan wal barnoota gaarii. Gana asii miseeji silkiin ta'e imoon qabdu ni qabdi mee takka imoo banan yaa adeero. Walin banaadha ganaa karaan isfaaltiidha garaa kanaan nafsiyyaatan sheyxaana kana irra aanuudha qaba jalaa diduudha qaba sheyxaana wajjin naggaduu dhiisuudha qaba jalaa diduudha qaba sheyxaanni aduwwii teenya addunyaaniis xilaata keenya nafsiyyaaniis xilaata keenya shariikni badaan ka salaatan salaan ka muuziqaa hafarsu ka dhalaa ajnabiyyaataatii wajjin taa'ee coree afaan kaayyatu ka bakkattii dhalaan ajnabiyyaata jiru malee hin agarre ijaan banan dubartoota irraayis kan akkasii zinaa biyya keessa hoddommaatu gaafa zinaan biyya keessa goba dhabne yaa gandaan وفي السماء رزقكم وما توعدون رزقين تeenyaa arma ol jirti rizqiin teenya arma ol jirti baatii ramadaanaa rabbi gabbarree baatii ramadaanaa booda jala harka fudhatu كما قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ويا إرجال ربي عليه الصلاة والسلام يدو عمر سيفي فداتين نمني نبي محمد دويجو أني دقيت إلا قتلت مرمي سائر رادر أمالين نيسوجي أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بزي زوان جرب رفي فولي إرجال ربي راوتو جبني فقبله بين عينيه arma jidduu dhungatee du'a lama sirra walitti hin qabu jedheen ergaa rabbii baanee du'a rabbiin firdii sirra godhu duute ergaan rabbi Abii Bakriin aayaata tokko qare se ergaan rabbii yoonii fi du'aan qaaxaroon geessee du'e yoonii fi karaa rabbii keessa qabsaa'ee du'e inqalabtum if boodatti deebitanii maal jee Abii Bakriin nam man kaana ya'budu Muhammadan فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فالله نمني ربي أولاني غبرجو ربي نولاني حفادا جراتادا نمني نبي محمد غبرجو دوجي نبي محمد عليه الصلاة والسلام. عمر والله هذه الآية فكأنما نزلت الآن. عمر أبو عمر أبي بكر آيات خنا قرئ إرجع ربي دو إبودة ديبتني jennaan ayaanni kun akka waan irra buuteeti. Namni baatii ramadaanaatiin gabbaraju baatii ramadaanaa baate gali harka guurradhu. Namni rabbiin gabbaraju rabbiin keenya zalaalama fa'a ramadaana keessaas jira ramadaana boodallee jira. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Meechi dabali ayaat wamaa uriidu minhum min rizqin laal ani ilma namaa wanni niin tolcheef na gabbaruudhaaf jedhe. If nyaachisuu, wal nyaachisuu, nama nyaachisuu, na nyaachisuu isaan irra hin barbaadu jedhe. Sii kanaawu nuu kanaawu isaan nu dhiyaanutti jedhe. Maa uriidu minhum min rizqin. Bar salaata kana irra dhufne yaa ganda kee soomana irra dhufne salaata irra dhufne hajjii irra dhufne zakkaa irra dhufne rabbi gabbaruu akkana deemaa itti dhufne malee inni deemaa nutti hin dhufne. Rizqiin teenyoo dubbiin xiyyatuun addaasii baati mee jechuma tokkichaa kana qalbifadhu waan inni sitti himu kana. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jedhe. Salaata kana nuutu irra dhufe moo isaan nurra dhufe? Osoo nuti hin dhalatin namni salaatutti hin jiru, hajjii godhutti hin jiru, soomanutti hin jiru. Aadam irraa asee galamte arma arma irraa himu. Aadam irraa asee galamte nuurra dhufe. Rizqii yoo guyyuma bultii 120 rizqiin teenya lakkaa'amuun nuhuu garaa haadha keenyaa keessa jiru. Bultii 120 dabarfamuu turte rizqiin teenya. Bultii 120. 40 bakka sadii mee? 40 bakka sadii mee? 120. Namni bultii 40tti dhiiga tokko tahaa jan bishaan. 40 akkasii dhiiga ititaa ta'a jaan. 40 akkasii shilcoo ta'e, shilcoo sanitti malaayikaadhaan ruu'itti afuufi rizqii isaa barreessiifi ja'an. Wanni handhuratan teeti garaa haadhaarraa fudhachuu ture namni. Saayinsiin akkam jetti? Ilmoon rimeeyni garaa keessatti eessaan fudhate jaa? Eessaan fudhate jetti saayinsii garaa deeti? Maal qaraate dukkaana gurgurta? Eessaan fudhate jetti? Handhura hin jettu? Hin jettu? Anuma kanaan wayyaa qaba. Anuma kanaan wayyaadha. Handhuraan fudhataa hin. Haya, gaafa kana salaata sirra dirqama ta'e, salaata salaatu jirta. Ka handhuraan haalatee garaa qonqoo nyaata. Baatii Ramadaanaa keessa dhalaan garaa qabdu dadhabnaan haa nyaatu jee qonqoo. Ilmoo sanirra rakkoon dhufaa fi bara. Ilmoo sanirra rakkoon dhufaa. Luusisu jiraannoo soomana furuu qabdi. Booda suuta sooman. Dadhabdu miskiina nyaata waan miskiina guyyaa tokko ge'u. San nyaachifti. Rabbiin rimee eege garaa keessatti soomana dirqama nyaadhu jeen dubartoota. Luusisu jiraattuus nyaadhu jeen, ijoolleen tun hin beela'in jeen. Kaatin salaatini kaati daaddeen lafarra deemu. Aannan haadha garaa harma haadha keetiirraa, harma haadha keenyaarraa nuu cobsiisa. Ati hin salaannee beeka. Tuni nuufi tolfama. Hin dhabnummaasiis. Sintaan hadiisa Ibnu Hibbaan. Sintaani yadkhulu ala nnaasi walaw kaana fi ayyi juhrin. Sahahu hada alhadiisa Sheikhuna al-Albani rahimahullah. Sintaani yadkhulu ala nnaasi walaw kaana fi ayyi juhrin. Waa lama ilma namaarra goda fedhe keessa gabbu calawuma jetti jirra dheyxe. Alawwal rizqahu, saaniyahu ajalahu. Rizqiin isaa bakka itti jala deemti. Qaaxaroon isaa bakka itti jala deemti. Bakka du'a jalaa dhaqan gartee, bakka du'a jalaa dhaqan gartee jalaa dhaqina. Waloo kuntum fi buruuji mushayyadaa jedhama. Fooqii feetan jaara isin jalaa naftu jeetuuti. Du'uma akka gaalaa Rabbi nun ajjeesin kaa'e. Hakallumarra marratee du. Kayo gunni du'ellee gaduma shorro isa. Duuti teenyallee du'a seenaa Rabbi nu haa taasisu. Oo amiin jedhe. Laal, hin dhabnu tana wanni niin siimu osoo garaa jirruuti rizqii teenyaa hin dhabnu, nu jala deemti, nu qaxxaram, nu hisaabam. Rizqiin tanteessii lakkaa'amuu eegalte jee bultii 120. Salaatoo ta dhufnee fiittan sanoo qanqalloo teenyaa nu jalaa lama. Bakka nuti oollu nu jala oolti. Amma bakka edan irraa faxartu hin beeku. Ka jaartiin faxara godhi jetteenii biraa deemtu Rabbiin asii si oofee dire dhawafaa si faxarsi. Asii si oofee fadil baasi ga'e. Karoorri kan kee karoora eessaa? Karoora kaddoo tanteetiin wajjiitiin. Edana kaddoo wajjiiniin faxara jala murte. Ibal har'a si bira faxarri jetteen. Bakki Rabbiin itti si nyaachisu achi. Achii si dhawee duraanii gaafa bultii 120ti rizqiin tanteetta guyyaa galgala sabti. Guyyaa jimmataa sanka. Fadi si nyaatte siin jee jala saran. Taati karoorfatte ta addaati, ta Rabbiin ta of ta addaati. Haati faxara godhi niin dhufaa jettee ni deemtu reefki faan mana gala. Irraa kaa'e nama meeqaatiitu abdatee manaa bee reefki mana deeme. Huccuu inni qaamattiif gakkaa'e namaatiitu harkaan irraa baase. Makiinaan konkolteeni, makiinaan garaan galtee, eela kutee, tirikni qabee, karoorri isaa san hin turree beeka. Karoora waa kaayyatee manaa bee. Kanaaf wanni niin isinii dhaam, nafsee tiyyaafis wanni niin dhaam. Iimaanni keenya eega Ramadaanaatii maal fakkaataa? Iimaanni keenya jabaatu qaba. Al-iimaanu yazdaadu bixaa'a. Iimaanni ibaadaa lakka godhaniin ni dabalama, lakka dilii dalaganiin ni naqasama, irrataa deema jedhe. Gabbuwa jechuun dhiiga danfaa jaanii immoo maal jaanii? Ka waan mi'ooytuu yogguu ni nyaatan ol ka'u. Sukkaara? Ee, sukkaara. Waan mi'ooytuu yogguu nyaatan akkam ta'a? Ol ka'a. Sukkaaraan na jiraa dhiisi jaaba. Sukkaaraan na jiraa dhiisaa waan mi'ooytuu faantaa kanan tuqu jedhu. Namni yogguu dilii dalagu gabbu'e iimaanni akka nama dhiiga dhabee. Dhiigni gad bu'e. Lakka gartee masjiida deemu akka dhiiga danfaatii ol ka'e, sukkaraatii ol ka'e. Adaduma namni masjiida deemuun imaanni dabalamaa deema. Adaduma namni Quraana qara'uun imaanni dabalamaa deema. Achi dhaqi yogguu siin jee jalaa diduu qaba. Naman salaa maal gootaa bira kun? Karoorri kee eenyutti hidhatuu qaba? Nama subii jemmaa salaa. Nama salaata shanan masjiida deemu. Dukkaana fitinaa shayxaanaa yogguma salaata Allahu Akbar Allahu Akbar jedhan magaalaan nama oowwi. Aboo boodumaa jammaan ka boodaa tokkos ni jira dhiis ka alatti salaannu tokko jira jeeduma kan jee abarsee yoggunni dhufe ka alaa sanillee fixatee qote. Kaanoo salbii irraa macarrashaan Azaaname magaalaa jannataattiin deema jeetuma magaalaa ol xeexxu tana ulaatti gad cuftee deema. Wallaahi dukkaanni kee sii barakata. Ati ni wayyeessa jetteetti kan masjiida Allahu Akbar jaan dukkaana irra dhaabbatee afarsite. Keessattuu asrii namni asriin isa dabarte faka'annamaa akka nama gartee ilmaan isaatii fi warra isaa dhabeeti. Aw faqad habita amala takka dalagaan isaa isbaartooyte jala. Namni qabbana lamaan salaate dakhala aljanna man salal bardayni dakhala aljanna namni subii fi asrii salaat jannata waa seenee jala. Yeroo lamaan kanaati asrii dalagaan oowwite. Kaa kaafullee bar. Ballaan akkam jee jaa. Afaan Nasriin gee kana mirqaannaani ballaadhaa beekine akaa. Mee boo sa'aa laalaa jee. Takkaa wasanumaan gee takkaa asrii gee mee sa'aa laalaa. Kunoo yogguu sa'aa laalanu asriin gee. Namni gizeen mirqaanu beeyta asriidhaa yogguu wasana geeni mirqaa. Ka gadiin ta'a gadiin ta'a ju'u kadajii akaamu kanaan baanaa bee. Hogguu wasana gee muri hanganaa hanganatti muri. Ni qunqumee kaasaa bar jechuma namaa ta'a. Warra baadiyyaa tiyyaan beeka ati hin beektu. Ati dukkaana beektu. Ati dukkaana beekta afaan asirii. Uummanninis gala ka'ee mire gizeessan sirra wali qabaman dukkaana. Baajaajilleen gizuma salaata Allahu Akbar jaan namni nama guurama. Kontoraata koottu achi aboo achi geetiin ol deema. Yaa abbaa baajaaj waa baajaajamtee. Kanaaf iimaana keenya eega Ramadaanaatii maal fakkaataa? Sadaqaa itti fufu qabna. Quraana qara'uu itti fufu qabna. Salaatul jamaa itti fufu qabna. Iimaana keenya eeggachuu qabna. Ammaas waaqi'aa Jumma'aa dabarte haasoynee ummata keenya hawaasa keenya hedduudha diinii hedduu isin galatoonfanna diiniif ni suukannooytan diin keenyaaf ni gadooddan diin keenyaaf ni qabsooytan isinii miti ka salaatan salaanne ka achi gadi maassishii xuuxuu diin keenyaa hadoodu arraa miti lafee teenya abaabuu keenya irraa nu dabarte kun. Akkana moo akkam? Akkana moo akkam? Laali kama maammaasaa kaniin asiin duraas isinii hime sun kaniin katabadhaa jee ka jummaa karraatiin hime moo yoom kaniin isinii hime ka arbii ilmoo shimbirroo jalaa fedhe jummuma karraatiin haaseemi. Halkan ishaa irratti naasee hijaabuudha qaba. Kan dhagayiniis tokko tokko naadirii ka argamu yoo ta'e arbi ilmoo shimbirroo duraa miilaan irra deemee ilmoo haati shimbirroo san iyyite. Iyyinaan itti dirmatte shimbirroon maal ta'a arbaatiitu ilmaan kiyya na jalaa gatee jettee. Duwwa humna nurra qaba maal sii gonaa iyyite jennaan naa wajjiin arba kanatti hijaa waayii tanaafiin iyye jette. Waa humaa godhuu hin dandeenyu humna nurra qaba naa wajjiin hijaa waayii ilmaan kiyyaas keessani naa wajjiin hijaa jette. Sii hijooyne jaanii kara muka isaanii kutan. Gaafa kaan Rabbiin jazaan dhiisu arba Rabbiin ija dhoorge. Ni iyyite irraa ni dhufan maal arba Rabbiin ijarra isiin jala deemu jirti haadha dhimmaa waan taate eegu jirti arba ilmaan jalaa gate sun haati dhimmaa isii waan taate arba ilmaan na jalaa gate san Rabbi galata dhiisu ijar dhoorke koottaa iyyaa dura haa yaanu jetteen duratti arba osuma inni ija qabu shimbirroo bishaan obaasuutu. Bakka shimbirroon irraa waccuu dhaqeeti bishaan achii dhuga. Iyyaa dura deeman. Inninis jala deeme, muka hallayyaa dheertuu irra jiru dhaqaniiti iyyuu eegalan. Inninis bishaanas jire je'ee gowwaan dheeraa hanka. Achiin gallim hallayyaa dheertuu sanirra. Qabriin arbaa achi jala ta'a. Galanni shimbirroo kafalame moo hin kafalamu? Kanaaf hijaa'uu qabna. Namoota keenya ka dhumeef hijaa'uu qabna. Masjiida keenya ka gubateef hijaa'uu qabna. Mana gartee masjiida keenya irra ijaaramee jiruuf hijaa'uu qabna. Moo sii gala? Sii galee? Masjiida keenya insha Allah fuulduratti numa fudhanna bi'iznillah. Mee bi'iznillah hiji. Bi'iznillah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Al-izza jabeenyi ka eenyu? Jabeenyi ka eenyu? Kan Rabbii, kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, kan mu'mintootaa. Lidaa waaqiyaan amma jirtu wanni dalagame san ummata gartee wayyaanee wajjiin maalii wajjiin maal ta'e maziida diige jaanii faannoo fi faanaan jaan narrallee isintu dhageya waa daddabarsu jira. Wanni san dharra, oduu kijibaati. Isinii galee? Mootummaa wajjin teenye haasooyne masjiidniniis jaaramu qaba. Deebisaan mootummaan nuun jedhu. Masjiidaas jaaramu qaba. Ummanni akka san dalagees seeraa dhiyaatu qaba. Dhumtiniis dhaabbachuu qabdi. Gubaatiin masjiidaallee dhaabbatu qabdi. Mootummaan akkana nuun jedhu. Afaan goggogaan nuun jedhanu, afaan jiidhaan nuun jedhanu. Ummataafis kana ni dabarsina. Ta wal keessaa galuudhaa waan dandeemtulleedha. Ummatuma san seera jala oolchina. Nuti haa achi ummanni keenya dhumu haa taa'us bar waan dandeemu. Nama gartee 50 fi waa ga'e jaan ka dhumu. Masjiidni kan gubate akkuma lakkoofsa dhageessan san. Kan madaawe nama 100 fi waa geeyamee jira jedha. Hin dhaabbanne jechuudha akkana jechuun. Kuni nuti ol deebinee rafuu hin qabnu, mataa keessa waa nu jiraachuu qaban. Isinii gala? Isinii gala? Har'aas ummata olomaayitiin ummata nurraa tasgabbeessaa jedhanii boruus. Atuu yogguu obsa fixatte olomaa teenya isin kabanya. Isin ummata dadhabne nuu ja'an jettanii futtaafachuun keessan beekama.